Ashama harka fuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota Madda Walaabuu Miidiyaa hangafoota dursuudhaan oduu isin dhageessifna kan isin wajjin turan Falmataa Roorroo gara MWTini. Godina Baalee Istaadiyoomii Madda Walaabuu guyyaa boruu seenaan addaa galmaa'uun isaa waan hin oolle jechuudhaan jiraattonni godinichaa biyyoota adda addaa keessa jiran ergaalee isaanii gara Madda Walaabuu Miidiyaatti dabarfatanii jiran. Eebba kitaabaa irratti sababeeffachuudhaan aalimman gurguddoon kutaalee Oromiyaa adda addaa irraa gara godina Baaleetti kan hirmaatan guyyaa har'aa Guyyaa boruu seenaan addaa akka galmaa'u wal nun gaafachiisu jechuudhaan jiraattonni godinichaa ergaalee isaanii kallattiilee adda addaatiin ibsachaa jiru. Ustaaza jabaa fi cimaa bara kanaa ta'uudhaan dargaggeessi lafa dhufaa jiru qilleensa Nasrii buubbisee Ibsaa Hasan guyyaa har'aa Ustaaza Munaashida guddaa kan ta'e Injiinar Abdurrahmaan wajjin gara godina Baalee magaalaa Roobeetti imalanii jiran. Simannaan addaas haala addaatiin simannaan qeerroo magaalaa Roobee haala addaatiin isaanii godheen kan galateeffatan obbo Ibsaa Hasan yookaan aalimni guddaan obboleessi keenya Ibsaa Hasanidha. Kanumaan osoo jiru bor seenaan hojjetamuun isaa waan hin oolle guyyaan boruu Roobe istaadiyoomiin Roobee Baalee magaalaa Roobeetti argamu Madda Walaabu bakka ulamaa'onni fi hayyoonni biyya keessaa fi biyya garaagaraa hedduun irratti argamanitti haala ho'aa fi bifa adda ta'een kitaabonni 4 guyyaa tokkotti eebbifamuudhaan seenaan addaa akka biyyattiitti ni galmaa jedhamee jira. Kun immoo kaleessa tooftaa qabsoo Oromoo keessatti qoodni abboonni keenya lafa nuu kaawwan ilmaan isaanii guyyaa tokkotti kitaaba 4 eebbisiisuun gamnummaa fi hayyummaa Oromoota Siikoo Mandoof Waaqni kenne keessaa isaan gafaati jechuudhaan ergaalee isaanii kan dabarfatanis dhalattootuma godinichaati. Kuni kanumaan osoo jiru guyyaa boruu sagantaa eebba kitaabaa irratti kan argaman ustaaza keenya guddaa Sheekh Abdurrahman akkasuma aalima guddaa amman tanatti Oromoo fi Oromiyaa keessa deemuudhaan daawaa guddaa gochuudhaan kan beekamtii guddaa qaban ustaaz keenya Sheekh Amiin Ibroos irratti kan argamu ta'uu isaa maddeen ni raggaasani. Sagantaa kanarratti eebba kitaaba afurii beekumsa shari'aa jechuu fi guyyaa gaafa 30 bara 2015 sa'aatii lamaa fi sa'aatii lamaaf daqiiqaa 30 irraa eegalee magaalaa Roobee istaadiyoomii Madda Walaabuu keessatti bakka hayyoonni gurguddoon hedduun itti argamanitti fedhii Rabbiitiin ni eebbifama jedhamee jira. Haaluma kanaan kitaabichi ajandaalee gurguddoo kan of keessatti hammate adaba qaroomina Islaamaa, sona hawaasummaa, beekumsa shari'aa kan jedhan mata dureelee kitaabichaa eeran keessaa isaan hangafaati. Barreessaan kitaabichaa dargaggeessa lafaa dhufaa jiru dhalatamaa magaalaa Roobee kan ta'e Abdunnaasir Abdii Hasanidha. Daa'ii abukaatoo fi gorsaa seeraa kan ta'e dargaggeessi lafaa dhufaa jiru kun yeroo takkatti kitaaba 4 eebbisiisuudhaan riikaardii Oromiyaa keessatti hin galmaa'in galmeessisee jira jechuudhaan namoonni adda addaa fi keessa beektonnis ibsanii jiran. Keessaayyuu adaba qaroomina Islaamaa, sona hawaasummaa, beekumsa shari'aa kan jedhuu fi tooftaalee Islaamummaan kallattii biyya san keessatti dinagdeedhaan hawaasummaadhaan hojjechaa turanii fi hojjechaa jiran gadi fageenyaan kan eeru ta'uun oolu kan jedhanis namoota hedduudha. Walumaa galatti guyyaa boruu istaadiyoomii seena qabeessaa fi maqaa guddaa kan qabu maqaa jaalatamaa fi kabajaa ilmaan Siikoo Mandoo akkasuma akka Oromoo fi Oromiyaatti maqaa guddaa kan ta'e istaadiyoomii Madda Walaabuutti ganama sa'aatii lamaaf cinaarraa jalqabee sagantaan akka saaqamus maddeen raggaasaa jiran. Qophii kanarratti hirmaachuudhaan qeerroon godina Baalee magaalaa fi aanaalee adda addaa irraa gara magaalaa Roobee imalaa jiraachuu isaa maddeen adda addaa irra deddeebi'uudhaan ibsaa jiran. Haaluma kanaan beekamtii guddaa kan qaban qeerroon magaalaa Roobee Dalloo Mannaa, Geenneer, Dambal, Ali Agaarfaa fi akkasuma qeerroon Sinaanaa kallattiidhaan sagantaa kanarratti akka hirmaatan yaamichi guddaan irra deddeebi'uudhaan godhamaafii ture jira. Godhames jira. Marrigaa kan dhaggeeffachaa jirtan sagantaa tamsaasaa kallattii gara Madda Walaabuu Miidiyaatiin kan isin biraan gahaa jirrudha. Ani qopheessaa sagantichaa Falmataa Roorrooti. Haaluma wal fakkaatuun sagantaan qophii daawaa yeroo ammaa kanatti Dr. Muhammad Kamaal Tilmoo Ofishaaliin kan geggeeffamaa jiru. Jilli kun torban diidaa jechuudhaan godina Arsii keessatti, Arsii Lixaa keessatti sochiilee ajaa'ibsiisoo gatuudhaan hawaasa dammaqsuudhaan karaa amantii isaaniitiin eenyummaa isaanii akka jabeeffatan kallattiin kaa'amaa jiraachuun isaa dhagamee jira. Dr. Muhammad Kamaal Tilmoo Ofishaal gara peejii isaaniitiin yeroo ibsanitti, Roobee Arsii keessatti hawaasni haala addaatiin isaan simachuun gammachuun guddaan kan isaanitti dhagame ta'uu raggaasanii jiran. Keessaayyuu yeroo ammaa kanatti hawaasi keenya gama dinagdeetiin, barnootaan, siyaasaan olaantummaa irraa fudhatamaa ture sirnoota darban keessatti, amman tanatti mootu tokkummaa keenya jabeessuudhaan hawaasa keenya qeesaa irratti abbaa amantaa, abbaa barnootaa fi dinagdee akka ta'u utubuun barbaachisaa kan jedhanis namoota hedduudha. Marregaa kan dhaggeeffachaa jirtan sagantaa tamsaasaa kallattii gara madda walaabuu miidiyaatiin kan isin biraan gahaa jirrudha. Ani qopheessaan sagantichaa Falmataa Roorrochi. Warra nu dhaggeeffachaa jirtan hundi keessanuu galatoomaa, wayyoomaa isiniin jecha, odeessaalee keenyarraa osoo hin xumuriin biratti kallattiidhaan walitti deebinaa, turtii gaarii isiniin jenna. Dhaamsa amantiiti. Dhaamsa dabarsaa warri sagalee kana asirraan dhaga'uu jirtan hundi keessan, dhiirri, dubartiin, namni waa qabu, kan qabne ishee, namni hundi affeeramtanii jirtu. Keessummoota keenya cinaa nuu dhaabadhaa. Waliin haa hirmaannu. Guddina diinaati. Diinaa rabbii jala haa dhaabannu isiniin jedha. Warri sagantaa kana simachuudhaaf haala gaariidhaan ijoolleen qeerroon, dargaggoon, ijoolleen Baalee, ijoolleen Oromiyaa sagantaa kana nu ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jedha. Guyyaa borummoo inshaallah yeroodhaan isteediyeemitti wal agarraa jechuudha. Jabaadhaa, naamusa gaariidhaan akkaataa namni irraa barachuu danda'uun sagantaan haa geggeeffamu, ulfaadhaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaaz Ibsaa fi Injiinar Abdurrahmaan, waan isin dhagahame, waan jettan, yaada keessan, dhaamsi kun dhaamsa nama hedduu bira dargaa waan ta'eef. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warra as jiruu fi addunyaanillee jenna salaamtaa tana. Irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Irra caaltuu ji'a ji'a Ramadaanaa keessa jirra. Irra caaltuu yeroodhaa, yeroo du'aayi namaalleen akkaan qeebalamtu, kan namni hundi soomana afaanii qabu baatii san keessa jirra. Ammallee Oromiyaa keessaa bakka qalbiin teenyalleen akkaan isii jaallattu, kan nutilleen isaan jaallannu, isaanillee nu jaallatan jirra. Sunis Baale, magaalaa Roobee jirra. Sababni isaatis obboleessa keenyaatu eeyba kitaabaa qaba. Obboleessi keenya kun kitaabota baay'ee barreessaa ture. Finfinnetti illee yeroo hedduu kitaabota isaanii kan adda addaa eebba isaanii irratti argamaa ture. Dhaloonni keenya irra hedduun isaanii waa barreessuu irratti dhiyeenya kana kunoo tokko tokko akka boqqolloo keessaa ashiittee sabaala kana boqqolloo hin beekanin sa'a. Akkasii akka boqqolloo amma keessaa takka takka ashiitteetti nam tokko tokko akkana nu as baba'u jiru arku jirra. Dur ilmi namaa akkaataa isaatti dura dursoo dhaga'uu eegala, ilmi namaa dhaga'uu eegala. Amma fakkeenyaaf daa'imman yeroo dhalatan afaan Oromoo hin beekan, akkasii haati Oromoo ta'ee abbaan Oromoo ta'ee afaan hin beeku. Ni dhaggeeffata dura. Dhagahee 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 achi booda dubbachuu eegala. Ni dubbata, ni dubbata, boodarra mana barnootaa geessiteet barsiisuu eegalta. Waggaa barate booda qubeedhaas baratee, waa hunda takka takkaan baratee, waggaa barate booda maal eegala? Dubbisuu eegala. Irra hedduu, irra hedduun keenya, hawaasni keenya, hawaasni keessaa afaan kana dubbatu isteeppii kamirra jirra yoo jette, mee isteeppii irraa dhumaatii isaa fitu, waggaa dubbisee dubbise, namni hedduu waggaa waa dubbisuu eegale, itti aansee isteeppiin irraa dhumaa ta'e inni fidu maali? Barreessuudha. Ni dubbisa, achi booda ni barreessa jechuudha. Isteeppii afran kanaa jira. Isteeppii afran kana keessa uummanni keenya sadarkaa kamirra jira? Bakki amma nuti jirru eessa? Isteeppii nuti irra jirru eessa jennee waggaa ilaalle, isteeppii dhaggeeffatu san bira kunneetti isteeppii dubbachuu irra jira. Irra hedduun nama keenyaa ni dubbata. Isteeppii dubbisuu gahee uummanni keenya jettee yoo ilaalte, kitaaba dila dubbi, gaazexaa dila addunyaan dubbistu kana, dila hawaasni addunyaa kitaaba maaliin siima 130,000,000 olii jira addunyaa irra kitaabni. Kitaaba 130,000,000 ol. Waan jedhu asirratti Abdurrahman, kitaabni addunyaa irra jiru kun osoo walitti tuulame hanga baatii samii keessaa gahee achii gad deebi'uu danda'a jedha. Abdunaasir hedduu kitaaba dubbisaa. Inni Abdunaasir nu keessa dhaggeeffatus biraas kutees, dubbisuu biraas kutee, barreessuu irra gahee jira. Nu keessaa xiqqishoo amma akka boqqolloo keessaa ashiittee wanni hin jeeftanaaf jechuudha. Akka jecha isaa irraan isinii deebi'a. Osoo kitaabni addunyaa irra barreessan 130,000,000 kun walirratti tuulanii ji'a bira gahee, achirraa yoo sirra gajji gagaa kara jalaa dheetu si beeka. Nuti warra jalaa dheessuma warra isa qabatu hin beekne. Sadarkaa kanarra jirti addunyaan. Addunyaan hedduu waa dubbisuudhaan biyyi sadarkaa tokkoffaarra jirtu akka addunyaatti Hindiidha. Biyyi Hindiidha hedduu waa dubbisti akka addunyaatti. Waa dubbisuun san maal isaanii goote yoo jette, nama biiliyeenaa fi cinaa oli Hindiin. Nama 1.1 fi cinaa oli. Isin Itoophiyaan amma uummanni heddummaate nama 1 million fi hoyimi. 120 million jirraame. Isaan 1 billion heddumminni isaanii dhiiroo wal nyaatan moo maal nyaatan jettee ajaa'ibda. Riskii rabbii sana rabbiin numa jiraachisa nama. Wal nyaatan moo dhiisi. Chaayinaa sadarkaa tokkoffaarra jira, isaan lammaffaarra jiran akka addunyaatti heddummina nama taate. Akkasii hojii Hindiin lafuma isaanii sanirraa qamadii oomishtee istaayila wooma dubbisuudhaan jechuudha. Qamadii biyya hawaasa isaanii quubsitee ekspoortii godhaa jirti. Hojjetaa teeknikaa waan adda addaa hojjetu, koompitara, YouTube kana yoo seente, barnoota adda addaa kannu addunyaa tana waa barsiisuu irra namni gattaa'e eenyu? Hindiidha. Akka addunyaatti hatta hanga barsiisota irra gaxaana hanga barsiisota ga'utti addunyaan guutuun Hindirraa raabsattee fudhatti. Namni waan beekne ka waan dubbisne hin jiru Hindii keessa. Isummaan sanuu waggatti ani ji'atti sa'a meeqa dubbisti jedhan ni beektaa? Ji'atti sa'a 10 dubbisti jedhan. Sa'aan ji'a tokko keessatti isiin dubbistu yoo walirratti tuulleef sa'a 10. Sa'aadhaan waggaa deebisne jechuudha. Sa'a 10 nam dubbise jechuun hedduu waan guddaadha, garuu waggaa laalle sunummaa nu gahaa miti. Haa ta'u, amma ati ji'atti isaan sa'a 10 dubbisan, ati ji'a sa'a meeqa dubbista haa jennu. Osoo gaafanne barattoota keenyaa fi nama keenya kan jiru kana hunda osoo gaafanne, ati mee bara kana keessa kitaaba meeqa dubbiste osoo jenneeni, meef gaafadhaa, mee ani isin hin gaafadhu, niin beeka deebisaan harkadha. Dhiyoo tana Shaashamannetti niin gaafadhe hawaasa guutuu ta'u. Boo, kitaaba meeqa dubbistan isin jeetiin gaafadhe. Mee namni kitaaba bara kana keessa tokko fixe ol harka baasaa jennaaniin, Shaashamannee miti, Asallatti. Addaraasha afaan gubbaa guutuu keessa kitaaba mee Sheek Xaayir Galatoo, Xaayir kitaaba hedduu barreessaa ture, barreessaadha. Mee namni kitaaba isaa guyyaa tokko kitaaba inni barreesse fixe jedhu harka baasaa jennaan nama afurii baase. Wanni nuti dubbachuu irra jirra malee sadarkaa barreessuu irra hin geenye wanni hin jiru. Namni immoo nama tahee jabaa ta'ee ol ba'uu kan danda'u gaafa dubbisu, gaafa dubbise. Waggaa dubbiste maal taate, gara barreessuutti illee ceetaa. Tokko tokko nu keessaa ishiitee akka obboleessa keenyaatti illee kunoo sadarkaa dubbisuu irra illee gahee jira. Sadarkaa barreessuu irra illee gahee jira. Kanammoo jabeessuun gahee keenya ture. Magaalaa Finfinnee tana keessatti gaazexaa meeqa abbaa itti osoo ilaalte, uummanni guyyuu galgaluu gaazexaa barbaadee guuratee gala. Uummanni kam uummanni keenya hin ta'in hin baana beeka. Afaan Oromoo tokko gaafa dura Oromiyaan shoshoruuf koitu eegalaniit namumarraa bitu dhabanii firaa dhiisan. Kitaaba afaan Oromoo maxxansanii maxxansanii namumarraa bitu dhabanii firaa dhiisan. Abdunaasir hanga barreessa kan ammoo doon boru istaadiyeema guutuu mee namni kitaaba Abdunaasir hedduu barreessaa ture. Namni dubbisee jira ajee osoo hin gaafadhanii hin dhabata. Kanaaf hedduu sadarkaa dhaggeeffatuu fi sadarkaa dubbatuu irra jirra. Sadarkaa dubbisuu irra hin geenye. Sadarkaa dubbisuu bira kunnee ganaa ijoollee sadarkaa barreessuutiitu nu hafa. Hanga barreessuu irra geenyu immoo namaa miti nuti. Maal jechuun, nama ta'uu hin dandeenyu. Rabbiin uummata iqraa, ijoollee teenya Rabbiin uummata iqraa nu godhee miti. Uummata dubbisaa. Rabbiin warra dubbisaa jee ajaja nuti. Warra dhaggeeffatuuti miti. Kanaaf step sanitti ce'uun nurraa jiraatu isiniin jechuun barbaada. Baay'ee galatooma, ulfaadhaa. Mee inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dura dursu rabbiin galateeffannaa, الحمد لله رب العالمين. Lammaffaa isin galateeffannaa, warri sagantaa simannaa kana qopheessitanii sa'aatii ramadaanaa kana keessa yeroo dadhabbii kana Asii kaatanii Roobeen keessaa kiiloomeetirii tokko akkasuma lamaan ta'u baatanii nu simattan, Rabbi isin haa galateeffatu. Qeerroon magaalaa Roobeetii fi akkasuma sheekonni manguddoonni as keessa jirtan hundi keessanuu akka sadarkaa keessaniitiin, akkasuma xullaabni hundi keessan galatoomaa, Rabbi isin haa galateeffatu. Guyyaan borii guyyaa sagantaa osoo hin taane guyyaa seenaati. Baale keessatti istaadiyeemii irratti sagantaan da'waa qophaa'uun hedduun baramne. Jalqabaaf waggaa 6 dura Baale irratti sagantaa da'waa kan qopheesse saahiba kiyya Kamaal Hebbooti. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Waggaa 6 dura sagantaa achitti qopheessine, waggaa 6 booda immoo tadheengadda baatii tokko dura asitti qophaa'isanii, sadaffaan immoo isii tana jechuudha. Akkuma Baaleetittu. Istaadiyeemitti waan birootu qophaa'a biyya kana. Sagantaan da'waa garuu masjidaatii fi galma abbaa gadaa dhiheenya seenee, sunu gama 5 6 gasaga seenee, achi dura masjida keessaan baane. Istaadeemitti waamuun kun hedduu ergaa hedduu of keessaa qaba. Warra masjida dhufuu rakkatu jira. Ka ergaa islaamaa dhagahuu barbaadu immoo. Istaadeemiin nama san illee nu waama. Guyyaan borii guyyaa ofiif jettee baatu malee guyyaa namaaf jettee baatu miti. Maqaa biyyaa, maqaa Roobee, maqaa ulamaa asii, maqaa seenaa biyya kanaa Baalee, seenaa waggaa dheeraa qabdu. Baalee kitaaba hedduu keessatti ulamaani waggaa 700, 800 dura seenaa isii barreessan. Ka akka ulamaa Ibnu Fadlullah Umariin laga Waabee kanarraa hasaha waggaa 800 dura kitaaba barraa'e. Innuu ka du'e waggaa 749 dura du'e. Laga Waabee goobbarraa haasa'a, goobbaa, gaasara, sinaana. Gaabii goobbaa ni gaabii gaasaraa ni beektaniimi? Waggaa 900 dura Suuriyatti gurguraa turte. Haga har'aa gaabiin gaasaraa jira, beekamaadha. Gaabii gaasaraa jennaan beekamaadha. Gaasarri waggaa 900 dura akka Ibnu Fadlullah Umariin barreessetti, وكانت غاسرة تنتج القماش والقطن وترسلها مع التجار إلى فلسطين والشام jedhee barreesse. Gaasaraa jedhee maqaa dhahee waggaa kitaabni kun waggaa 800 dura barraa'e. Seenaa waggaa 900 duraati. Gaasarri quxnii, quxnii jechuun waan akka jirbii kana hodhanii tolchanii gaabii jechuudha. Amma nu gaabii jennuun kana. Gaabii gaasaraan nan beekamaa har'aatti hin jira. Namni gaasara dhayxanii hin beektan, gaabiin gaasaraa beekamaa furdaa tokko waggaa 900 dura jira gaabiin kun haga har'aatti. Baale keessaa biyyi gaabii hojjetu hin beekamtu gaasara. Gaabii gaasaraa beekamaadha. Achi oomishiteeti ilaa sadarkaan isii fagaatee isa dhaqe. Falasxiinii fi Shaam dhaqee achitti gurgurteedha gaasarri. وكذلك eenyu agaarfaan nyaata beekamaa akka amma Araba biratti nyaata beekamaa malookiyaa jedhamu. Agaarfaan isa oomishuun beekamti jedha. Akkasuma damma jihaa gooroo kanarraa wayita haasa'u Ibn Fadlullah Umariin, muka kana bocanii keessatti kinniisa keessa naqanii akka amma gaagura nu jennuun kana. Waggaa 900 dura kana barreessa, taarika gana gahu, biyya taarika fagoo qabdu jechuu islaamummaadhaan waggaa 200 mootummaa islaamaatiin mootummaa 37n bultee turte Baale, waggaa 800, waggaa 900 dura jechuudha. Shawaa itti aantee waggaa 28 booda biyyi seenaa dheeraa guddaa hagana gahu qabu ka Ibnu Hajar al-Asqalaaniin, abbaa Buluugul Maraam hin beektan, isa fa'aa dubbata waa'ee Baalee. Kitaaba isaa الدرر الكامنة في الوفيات أعوان المئة الثامنة kitaaba jedhu irratti moototii yookiin sulxaanetii torban Habashaa في شرق التي تقع في شرق أفريقيا jedhee itti dubbatu مملكة بالي الإسلامية jedhee dubbata. Ibnu Hajar al-Asqalaanii وكذلك Ibnu Imaamu Xabariin kitaaba isaa المنتظم kitaaba jedhu keessa dubbata. Mamlakaa torban yookiin immoo sulxaanetii torban jedhee. Seenaa dheeraa waggaa 800, 900, waggaa 1000 qabdu, biyyi sun har'a eessa jirti, akkam jirtiini isiniin himuu wal beektanii hin beektanii. Guyyaan borii immoo hamma ta'e seenaa kaleessaa san of duuba wanni kaleessi dubbatamuufi namni har'a argatuufi, namni kaleessa hin qabne har'a hin qabu, borillee hin qabu. Fakkeenya har'a guyyaan maali? Guyyaa jum'aatimi. Jum'aa ta'uu maaliin beektan? Waan kaleessi kamiisa ta'eefi. Osoo kamiisni kaleessaa isin jalaa dhukate har'a himuu hin dandeessan. Har'arrallee dhaabbattee bor sabtii jechuu hin dandeessu. Akkasuma jechuun namni taarikni jala awwaalame ummata tokko osoo inni jiru, osumaa inni jiru, osumaa ruuhiin keessa yaatu boolla qottee awwaaluu yoo barbaadde taarikuma kalee jala awwaalta jedhan. Amma taarikan dubbadhe kana kan beektan isin. Beektanii? Hin beekamu, biyya kanatti hin jiru. Awwaalamee jira jechuudha. Kanaaf taarika kee awwaaluu jechuun suma awwaaluu jechuudha karaa gabaabaatti. Taarikni kaleessaa eessa akka turte, har'a Baaleen sun eessa jirti, boru wallaalla. والسلام عليكم ورحمة الله. Kanuma naa guulu, galgala irratti immoo Haji Yusuf Torofaa galgala irratti dhaqqabu yoo Rabbi jedhe. Jara immoo simannaa إن شاء الله warri amma dhufe kun ganama sa'aatii 2tti asumatti akka waliin nu qabu baanu amiir isiin warri amma dhufe kun ganama illee akkanuma haaluma kanaan nama hin baay'isnu, kana caala gahaadha. Kun bakka bu'aa dargaggoota Roobee waan ta'eef numatti gabaabsina. Ganama إن شاء الله asitti wal agarraa, amma keessummoonni illee haa boqotanii. Ulfaadhaa, galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jiraattota magaalaa Roobeef naannawa isheedha. Akkuma beekamu Ramadaanni waggaa 1444ffaa erga jalqabamee guyyoota qubaan lakkaa'aman xumurree jirra. Maarreegaa akkuma bara darbee seenaa addaa gonfannee magaalaa gaarii ta'uu dhugoomsine Baalee Roobeedha. Sagantaa iftara guddicha magaalaa Roobeetti loodiing jenneerra. Yeroo dhiyootti sagantaan addaa qophaa'uuf deemaa jira. Maarreegaa bara darbe keessa seenaa addaa dalaguudhaan hawaasni magaalaa Roobeef hawaasni godina Baalee wal wajjin ta'iinsaan qophii addaa qopheessuudhaan fakkeenyummaa isaanii gonfachuun isaanii ni yaadatama. Sagantaa sanarra daadhiileen gurguddoon kan akka Shee Abdulsalaam Daawaa irratti argamuudhaan ergaalee gurguddaa kan dabarfatanii fi sagantaan kun itti fufiinsaan bara baratti akka darbu dubbachaa turan. Maarreegaa Roobee Looding yeroo dhiyootti sagantaa kana kallattiidhaan qophii addaan baafnee hanga isin biraan geennutti ammaaf qophaa'aan ergaa keenyadha. Odeeffannoo dabalataaf Dr. Mahmud Sheekh Kadir lakkoofsa bilbilaa 25 49 11 duwwaa 9 4 1 95 irran isinii deebina. Dr. Mahmud Sheekh Kadir lakkoofsa bilbilaa 25 19 11 duwwaa 9 4 11 95. Haaluma kanaan leenjistoota maashal artiitiin kan dabaalame sagantaan kun Kooch Husnii Muhammad akkasuma Ibra Imaamuddin Said hundi isaanii kan keessatti argamanidha. Dhalattoonni godinichaa fi jiraattonni magaalaa Roobee idila addunyaa diyaaspooras dabalatee kanneen biyya keessa jirtan qophiin kun miidhaguudhaaf dirqamni dhalootaa barbaachisaadha. Marrigaa sagantaa akkasii kanarratti hirmaattanii ga'ee keessan akka bayattan yaamichi isiniif goone jirra. Itti qophaayaa itti yaadaan dirqama dhaloota har'aaf ergaa dabarfamudha. Itti qophaayaa itti yaadaan dhaloota har'aatiif ergaa jajjabadha. Sagantaa iftara guddicha magaalaa Roobee Baaleetti yeroo dhiyootti wal arguuf jirra. Yeroo dhiyootti qophaayaa jechaa ergaa keenya dabarfanna.